Beenu maal abbaasaa? Siif taanan haa ta'u beenu maal abbaasaa? Silaalee gammachuu keetu dhiphina na baasaa. Ifa fuula keetiin lafti naaf bari'a. Kolfaaf seeqaa keetu soorata naaf ta'a. Siifan se'a ture anis hunda keeti. Jedhi homaa miti anaaf carraa kooti. Haalli koof haalli kee wal simuu dhabaannan na waliin kokkolfaa qalbiin ala taanan walakkaa keen fedhu of guutuu siif kenne jaalala keef malee anamaaf si yaanne. Sobdee naaf hin seeqinii gaarummaa koo laaltee onnee koon harganaa kan kee ormaaf laattee gaarii si ooluun koo si dhuunfachuuf miti gammachuu argachuufi jaalalaaf jedheeti. Oolmaa sirra tuulee si dhuunfachuun fedhu si argachuuf jedheesi waan haraa hin godhu. Yeroof haalli marti si na yaadachiisus onneen koo halkan guyyaa siif jecha dhiichisus anattafi jedhee an sin dirqisiisu gammachuu kee dhiisee fedhii koo hin dursu. Garuu wanti tokko kan hin jechuu fedhu duris yeroo maraa akkuman siin jedhu umrii koo guutuun onneetti si baadhaa kan ormaa taatullee ani sin jaaladhaa. Erga onneen kee of cinaatti na laaluu wallaale qalbiin kee homaa didee halaala si laale beenu maal abbaasaa dhaqi bakka feete anaaf jetteen taa'in onnee kee ala goote.